Har'a dubartii teenya, dubartoota keenya yoo laalle, yeroo salaataa deemtu huccuu salaataa jedhanii huccuu kophaa qaban, huccuu guddoo uffatan. Ammoo yeroo feesbuukaa deeman huccuu haphii uffatan. Feesbuuka irratti waggaa suuraa kan lakkisan jechuudha. Yeroo suuqa keessa deemanoo ifirra dibdee dibdee tilaal nyaara kana hunda kalaal kana dibdee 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 kanaas diimeessitee diimeessitee fuula kanas boodara irra gallakkiftee akka nama cooma nyaawwanni godhee gooteeti suuqa keessa deemti, magaalaa keessas deemti, feesbuuka irrattis gallakkifti, huccuu haphii uffattee jechuudha. Waan qabdu hundarra gallakkifti. Yaa subhaanallah. Ammoo waggaa salaataa deemtu huccuu isiin uffattu ajaa'iba goota. Tayyib, warreen feesbuuka irratti warra qunnamtii godhu haa ta'u, warra maasiyaa sirbumaaf kana share gootu, yoo ati halkan sana akka ol deebite ciifte, abbaayee akka ciifte duute, ummanni feesbuuka keessan hanqa hiriyoonni keessa bira jiru maal achirraa daawwatan? Itti yaaddee waan kana guyyaa qiyaamaa qabrii ta'e keessatti waa hundinuu raga sirra baati. Wanni ati dalagatte harki raga baa, ijji raga baati, miilli kee. Yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim, arrabni kee raga sirra baa, harki ati community jala kennitu kan leekii jalattiin dhoytu raga sirra baa, kattiin share gootu waan hamtu tana raga sirra baa, wa aydihim wa arjuluhum, miilli kee raga sirra baa. Bu'aa hundinuu qaamni kee kun guututti guyyaa qiyaamaa Rabbiin dubbisee ragaa sirra baa jechuudha. Tanaaf yaa obboleeyyan keenya, moobaayila keessan mee namuutu memory lama ka qabu jira namni. Dubartiin ammaa haa ta'u, dhiira haa ta'u, warra qunnamtii godhu kophaa itti guuttataniiti halkan yeroo gartee silaa hirribaa deeman san daawwatan. Guyyaa raayyaa kaayyatan. Waan biraafatti kaayyatan. Halkan ammoo kanaas baafatan. Kaanoo memory tokko sirba qofaa ka qabu jira, ka waliin laaqee qabu jira. Yeroo gartee nama akka sheekaatiif namni akka wanni bira dhufe warra hadiisaa kana keessa kaaya, yeroo kaan waan biraa keessa kaayyate jechuudha. Yaa abbaayye, yoo duute nama si boodaatii dhaala waan kana, hamtuu naman dhaalchisini. Rasuul sallallahu alaihi wasallam maal jee? Man sanna sunnatan hasanatan falah, namni karaa gaarii tokko namaaf karaa godhee dabre, khayriin namni kun dalagurreen karaa kanarratti isaaf deemtii jan. Namni immoo man sanna sunnatan sayya, karaa badaa namaaf karaa godhee kute, ka karaa badaa waan badduu namaa gallakkisu, badiin namni san dalagu guyyarratti isaaf deemtii jan. Amma yeroo feesbuuk irra suuraa gallakkiftu suuraa ta'e dubartiinis, yoo ati ilmi dhiiraa suuraa dubartii gallakkisu taate, yoo sirba gallakkifte, suuraa qunnamtii gallakkiftus, namni daawwatu hundinuu diliinsiif deemti. Yoo sheekan warra muhaadaraa dabarsu hunda share gootes, nam tokko yoo saniin qaceelee khayri guddoo sii qabdi. Akka Rasuul sallallahu alaihi wasallam Ali ibn Abi Taalib hin jeen, la yahdi Allahu bik, aboo sababaa teetiin gurbaa tokko Rabbiin qaceelchuutu gaala diimaa arawa bira gatii qabu gaafa dura gatii qaba sanirra sii caalaa jeen jechuu, sanirra sii caala nam tokko dhaggeeffate yoo qaceele jechuu. Tanaafuu abbaayee, warreen akkana doyinummaan isana isin baate kun feesbuuk irra taatu share ifiin gootan, communityn kennitan, ittiin dubbattan, feesbuukni keessa namni feesbuuka isaa akka namni khayrii irra gallakkisuun feene mana saafaa maal gaafata? Abbaayee, saboo nama Rabbi si haa godhuu jechuun itti ba'aati bartun haasidummaa jaamti, haasidummaa yookaan khayrii namaan jibbu jaamti. Abbaayee, waan sheekan gallakkisan feesbuuka kee qulqulleeffadha. Akhiraa jannatani feetanii afaanii dubbiin hojiidha. Mana ta'anii namni baatiin hoggaa dhufte damoosa namaa kan hin jiru yoo dalayde malee horkitee harkatta. Qamadii facaasanii xaafii murachuun hin jirtu. Abbaayee, haa dalagannu. Har'a qabrii keessatti khayriin teetis siif dhufti, hamtuu teessiif siif dhufti. Ammoo namni khayrii dalagate, hawaan addunyaarra khayrii dalagate, yeroo fuudhanii janaazaa isaa gartee qabrittiin deemanillee dafaanaan deemaa, dafaanaan deemaa jaggaa televiziyoonaan khayrii isaa agarsiisan jechuudha. Maaliif? Qalbii isaa asirratti khayrii dalaysiiseeti qaama isaa khayrii dalaysisee jechuu, akkasin milkaawa. Kaan ammoo eessan naan deemtan jee iyya, iyyeensa inni yoo osoo namaa jinnin dhageeni gaggabanii addunyaarraa dhumanii. Tanaaf obboleen keenya, feesbuuka keessan muhaadaraa sheekanii share irra godhadhaa, ifiifis waan akkasii dhaggeeffadhaa. Moobaayila keessan itti gaafatamtanii Rabbii keessa sodaadhaati. Moobaayila kanaanis kijiba dhiisaa. Haloo jaa, nam tokko hoggaatti bilbilee, eessa jirta? Ka mana jiru manan jiru jaa, yoo ala jiraate alan jiru manaan jira jaa, yoo maal jiraate bakka dalagaan jiru maarreen jira jaa. Ittiinis kijibuu dhiisaadhaati. Yaa obboleessa, Rabbi haa sodaannuuti. Mee koottaa namuu ammarraa eegallee, anarraa eegallee, moobaayila keenya haa qulqulleessinu, waan keessa jira haa haynu, hadiisa qofatti haa guuttannuuti. Inshaallah feesbuuk keenyaas haa qulqulleessinu, muhaadaraa qofa irratti haa gallakkifnu, waan kheyrii qofa irratti haa gallakkifnu. Rabbi nu haa qajeelchu, warra kheyrii waliin jaalatu Rabbi nu haa godhu. Namni gaariin. Gaafta kanaaf lama karaa deemaniiti jette Oromoon. Namni lamaan hoggaa deeman ganda dhufanii, "Yaa warra Rabbii, nu bulchaa," jedhaniin. "Aboo, seenaa bulaa," jedhaniin. "Manni mana Rabbiiti, seenaa," jedhaniin. Mana Rabbiiti hoggaa jedhan masjiida seengaa, yaani wanni nuti hundinuu Rabbiiti jechuu isaaniiti. Akkasitti ni seene gaarii, namni gaariin san ka khayrii dalagu nama gaariidha. Yeroo inni seene kaan, "Ana luma kanaa wan ciisaa," je. "Aboo, biyya teenya waraabeessaa jira, nama nyaata, seeniin ciisii," jedhaniin. "Hin seenuu, alumaan ciise," jee didee halkan keessa dhufee waraabeessi fuudhee yeroo kuteeni gandi dirmatee maal fuudhe nan hama fuudhe. Akkasitti namuu galee rafee hamaan nyaadhamee galee, gaariin bulee galee jedhan. هذا والله تعالى أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.